Kai
أرومي أغلوبال ميديا كوبريشن نجين كينيا بكثرت المرات سنعك أوجتة هنا أيانا ريتشا هورا أرسالي كمبراك ولا ما فقط أورباتين بقى يسنج أوجتة إجا أيانا ريتشا هورا أرسالي أرجمود أنا جاب بكثرة تكن تجويار أرجم نتجر هي دعوة تفي الجفتو تا هرومي أغلوبال ميديا كوبريشن إجا أكماشين وقفت بقى أيانا ريتشا برا كم ولا ما فقط أورباتين سنج أوجتة بقى مترجمنو ريتشا هورا أرسالي كمغالا بشوفتتي هرجمودا ayana kana kesatti oromoni kaaba kibba bahari adan hargamudan oromon heddun asitargamani ayana irrecha kana irrefachu alkan nanos asaddeti ka anigara kana himalani garin akasin sirbabulani hala hawata bareda midaga fakkatun irrefata tijiru mariga nutisiga dawatu takinya braga kapsi sufra fega
bariidaan egaa ka'uudhaan bakka kana kan nuti argamne jirru egaa haala bariidaa akkasitti argituudhaan egaa uummanni kun bal'aa kun akkasitti uffata aadaa garaa garaatiin faayame bakka kanatti yeroo argamu miira addaadha egaa kan namatti dhagahamu. Dhugumaadhaan waan addaatidha kan namatti himu daawwattoota fi dhaggeeffattoota Oromiyaa Global Media Corporation nutis egaa qophii kanammoo sababeeffachuudhaan tokko lamaan faana buune kan simbiraan geenyu ta'a. Qophicha qopheessuun kan si waliin turu Allalisaa Dabbabaa fi akkasuma waayilli koo boontuu dastaa si waliin turraa hanga xumura qophii keenyatti waliin bu'aan affeerraa keenya. Oromiyaa Global Media Corporation egaa bakkee ammatti argamnu hora arsadii irratti egaa ayyaana irreechaadha egaa kabajaa kan jirru egaa bakka kanatti immoo miira namoota bakka kanatti argaman irraati maal akka isaanitti dhagahame egaa yaada isaanii tokko lamaan kan isaan biraan qaqqabsinu ta'a. Isin hanga xumuraa sagantaa keenyatti nu daawwachaa nu waliin turan affeerraa keenya. Hayyee galatoomaa baga geessan. Ishii baga geessan wajjin baga geenye jenna. Hayyee ayyaana irreechaa hora arsadii haala kamiin kan isin ilaaltan. Haala gaarii dhufne. Godin arsii lixaanaa kokkossaa irraa dhufne aadaa keenya ka duraan dhokatte ka duraan hacuuccaa irratti turte aadaa keenya rabbi gannuu dhiisee mirga oromoo rabbi ol qabee oromoo afaan tokkocha rabbi godhee mirga keenya eeyyummaa keenya ibsachi ofinne bu'aa bayii baanee dhufneerra akka dhufnetti ammoo gammannee bifa adda addaa oromoo adda addaa ka biyya biyyaa ba'e ka aanaa aanaa ba'e ka godina godinaa ba'e. Halluu adda addaatiin bareedina adda addaatiin miidhaginna adda addaatiin uffata adda addaatiin dubbata adda addaatiin wal barannee oromoo wal arginee hora sadee irratti hora finfinnee irratti gammachuun daddarbaa malee hucuuccaa malee mirga keenya nuu eeganii afaan keenya wal beennee mirga keenya eegganne akkasiin dhufne. Ayyee bareeda egaa ayyaanni kun egaa haala bareedaadhaan egaa isinis immoo akkasitti uffata aadaa kanaatiin faayamtanii egaa kan isin ayyaana kana kabajuuf dhuftanii kana gara fuulduraatti maal otoo sirree kun ayyaana irreechaa kanatti kun otoo sirratti kan jettan komii qabdu? Een qabnu. Ayyaana kanarratti komii biraan qabnu iddoo irreechaa finfinnee irratti haxiriin sun oduu achi nuu diigame achi baname uummanni oromoo kun akka badhinnaan achitti hucuuccatu xiqqoo jira. Achitti ka kophee lukaa bu'ee jira ka shaashiin mataa bu'ee jira haxiriin sun uduu nu jalaa furamte ka mana jirullee waan gammachuu qabuuf gisee kanaan dura gisee diinni adda addaa nu marse hawwiin namaa uduma garaa jiru waan sodaatee hafaaruuf amma barri keenya waan keenya ta'eef oromoo waan tokko ta'eet maccaatuu lama afaan tokkochaan bulaaruuf amma kanaafuu uduu iddoo irreechaa kana nu baddisanii haxirii adda addaa kana nu jalaa furanii rakkoon biraan jiru jedhaan gama kiyyaan. Ayyee galatoomaa ulfaadhaa ayyaana gaarii. Ishi galatoomaa isinillee isin jaalladha. Hayyee yaamamaa ta'uu keetiif galatoomii eenyu siin jedhu eessarraa dhufte? Ani godina Shawaa Baharraa dhufe an Abdiisaan Qachaan jedhama. Mee ayyaanni irreechaa hora arsadii siif maali? Ayyaanni irreechaa hora arsadii anaaf tokkummaadha, anaaf jireenya, anaaf immoo iddoon Oromoon itti wal kabajee sabaa fi sablammii itti kabajuu dhaan yaada. Mee akka dargaggeessa tokkootti immoo yeroo meeqaffaaf kabajjeetii jirta? Akkasuma immoo ati qeerroodhaa dargaggeessaa irreecha kana akkamiin ibsita? Akkasumallee gurmuun faayamtanii dhuftanii jirtu? Eegaa ani ammaa fi yeroo sadaffaa kiyaachuudha. Akka daddargeessa tokkootti immoo nuti aadaa ofii faayamnee dhufne hawaasnilleen aadaa faayamee dhufe akka tokkotti akka daddargeessa tokkootti irreecha kan ibsu irreechi jireenya irreessi iddoo tokkummaa itti argamsiisudha. Irreechi Oromoon godinaalee garaagaraa irra jiraatu hunduu bakka itti tokko ta'ee
waan illeen irraa bade kan wal sirreessu jedheen amanaa jiru. Mee ati akka dargaggeessaattis egaa kaastee nu jirta yaada qabdu irreecha yeroo darbirraa irreecha bara kanaa maaltu adda isa taasisa? Dhugaa jettee irreecha bara darbirraa hanbaranaa wanti adda isa taasisu hora sadii irratti bushooftuun qophiidhaan sabaa fi sablammii simatteerti wantoota ulaagaalee baay'ee nu gooteetti bara dhuftummoo kana caalaa akka nu gootu abdiidhaan jedha jechuudha. Ayyee kanumaafu. Irreechi horaar sadii barana qophii addaan nu godhanii Finfinnee illee akkasuma kabaja guddaa nu godhanii sabaa fi sablammii illee bishooftutti dhufee aadaa isaatii fi duudhaa isaa wal barsiisaa jira. Irreechi kaa irreechi tokkummaadha akkuma jiran ammallee uummanni Oromoo akka tokko ta'uu nawa. Galatoon ulfaadhu yaada kita. Ayyaana gaarii siif haa ta'u. Siniif illee haa ta'u Oromoo maraaf haa ta'u. Ayyaanni irreecha ana sadee irratti ayyaana bareedaa ayyaana gammachiisaa ayyaana quufaa ayyaana rooba hin qabne ka roobaan nu miine ka aduun nu miine ayyaana jiddu galeessa aduu urga baane irraa ka argine urgee dhumnellee waan fagoo ta'eef ana bokkosaa irraa ganda duwwaa tokkoo magaala gaaxaa keessaa waan bahee dhufee maqaa yaadde shuruu kordhee jedhama. Kana waan ta'eef ayyaana gammachuu akka muudaatitti dhalee teenya qopheeffannee uffata keenya geexaaleetu kenna waan faaya keenya miicannee kaannee qulqulleeffannee gaafa ji'a kana lakkaawannee guyyaa keenya qabannee siinqee keenya qabannee hanfadaa keenya hidhannee hiitu teenya jabeeffannee iddoon kun iddoo qabsoo argamellee waan ta'eef iddoo dhiiga ijoollee keenyaatti argamellee waan ta'eef bakka kana hirmaannee haga dhumnellee itti gammannee itti lilfannee waa aadaa keenyaatiin faaruu adda addaa itti baafannee faaruu bareedduu faaruu faaya aadaa Oromoo itti baafannee waan jirruufi isinillee akkasii nu eeddanii miidiyaan garaagaraa waraabbii qophooftanii bu'ii baasii baay'ee baatanii seenaa keenya dabarsuuf yoo lullee hadha lubbuun darbine seenaan kun seenaa baruu dhalteenna daruu waan ta'eef waan kanaaf isinillee galatoomaa jenna. Akkana fakkaata ayyaanni baranaa ayyaana karaa ayyaana quufaa ayyaana aduu hin ayyaana rooba hin ayyaana jiddu galeessa akka rabbii waggaallee guutuun ittiin deebisuuf gammachuu qabna. Ayyee galatoomaa dhufaadhaa irra deebiidhaan baga keessaan. Galatoomaa isinillee rabbiin kan dhufuun illee isin haga ka waggaa tanaatiin illee waliinu kitaa qixxee nu haageessa waa dhatichi. Itti guddadha. Ayyee ayyaamota keessaniif galatoomaadha. Eenyu isin jedhu eessaa dhuftan mee? Dhiifama isinillee galatoomaadha. Maqaan kiyya Taaddasaa Ajjamaa jedhama. Ayyee. Ana Ejersaa Lafoo godina Shawaa Lixaa ijoollee Ambooti. Ayyee baga ayyaana irreecha bara 2017 kan hora arsadee magaala bishooftuutiin isin gahe. Isinillee baga geessanii nullee baga geenyu. Mee isiniif ayyaanni irreechaa kun maali? Ayyaanni irreessaa kun hirree keenya. Hirree uummata kanaati. Uummanni Oromoo. Ammataadha wal jaalata gadaa badee gadaa nu deebi'e haadaa keenyatu dhaabbate haadaan keenya kabajamee akkanatti kaleessallee Finfinnee irrattillee kan dabarsine haaluma kanaan haala bareedaadhaan udoon gufatiin udoon waliin gaffa'iin haadaan kun mirga bareedaadhaan nu gaggeeffame. Ammas immoo asuma bushooftuu kun asuma arsadii bullee dhufnee haala gaariidhaan irreessa keenya. Haajaa gaariidhaan haala gaariidhaan gaggeessaa jirra. Haala bareedaadhaan wal arguun keenya baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee nama gammachiisa. Mee asirratti mee egaa akkuma sinuu kaaftanii uummanni Oromoo mileen lakkaa'amutu irreecha hora arsadee kanarratti argameetii jira. Kanaan wal qabatee isin dhaamsa isin qabdan dargaggeessaaf shamarraniif hawwataaf abbootii gadaaf akkasuma namoota bakka biraa ta'anii nu daawwataniif illee maal jettu? Dhaamsi nuti dhaamnu abbootiin gadaa. Akkuma seerri dhugaan isaanii kennitetti ufitti nu qabanii nullee seera isaan jalatti fudhannee barree akka dabarsinu. Hayyoonnis immoo seenaa isaanii haadaa isaanii babbareedaa qabatanii seera kana dabarsanii akka wal agarree seenaa kanaan dabarsan. Dargaggoonnis immoo godoo waliin gaffa'in seenaa bareedaadhaan seenaa qonjoo seenaa miidhagaadhaan seenaa ifa ta'een seenaa biliisa ta'een godoo aadaa fi turizimiin nu faana dhaabbatee.
مرغا كينيا ايغاجرو اكواليني وليمين اني ارففان شمرانيس هادا سانيتين هادا كينيان ميدغومان بريدان سينا كان دبرسني ولين اك دبرسني اك جيران كاررتليمو قاموم تكونيلي كان نوردو فاجيران حبان غدا دتابان دتابدون هانغاراتيباتو كاناركاتيباتو يودو دابني المينما انتلينما ينغدام ودون غفام سانومتله ايفامو وجين ايغر الله غافا ولت ديبن اكنو دبرسد سينا كانا دبرس اي ايان ايانا غاريس ليفا مركانورو نورو يا مركانورو يا مركانورو جون تصافر فتوتا اوروميا جلوبال ميديا كوربريشن ايانا ريتشا هور هارسادي رتيغا كانو تشارغم نيجرو امالي ترتين كيسن نوفاناتو اي غلطوما بغا ايانا ريتشا هور هارسادي تين نغان سينغي بغا توجو مانغي حالا كاميرال تن ايانا بركانا هارلي ايانا بركانا حالا غاري حالا اي بونسا حالا امنا ليجر اني كان نيمني كاليس جمرة ورا فين فيني رين فني ورا فين فيني راكاني هر أي روب شوفتو إبنو أتونا متقولين غفان أتونا متقولين مين أتونا متقو واتو كنتانة نقال عن الدوحة نقول أف الدوحة نتوان بونسا وان غاري وان ميت أجا الرين سكون حالا غاري أنك كيف فمين جد الرين سكان يرومي كفاف كان سينك بجاي الرين سكان يروج القواتي خاصه تكاغو ياتا كل الرافين بير غراغرمان جرو كان برنا في كان بر دربي مالتو ادساتاس غراغرماني بركنا في دربي اي سدربي نمني والليبا والقفاء اي ولله كبجل لي والدوا اديما اممو كبجان الفنان انا على سيقيتي كبجا الفنان باغدا وجنين اديمني انان كن انانونو غاندي كانكو غاندا ماتو سلمي ناغينيان حالا كانان غاغيسينين جدا كانا فيا اسمان ارغا باغاغيسين اموتي تشبرباتين قراسني فكن نمني انغي جربوني ماتيكو تسوايديدا شلميديدا ابا مناكو ديدا مرغا تيفاني ناغا اوبليسكو علمو دربا كتما دربا اما كانا فن ناغا دا داوتوتا دگیفتوتا اورومیا گلوبال میڈیا کوپریشن ترتی کے سنگا اکان ولین گڈا ترتنی ابا اوما شکی تو کون قبو حملے مو ترتین کے یاک متفو فتجرا سبب ایان ریچا ہور ارسدے مگالا بشوتو تی گا ترتین نموت وجن یاد ازرو سمبران گا ہاتی تر اک متفو فتجرا اما یمون ولین بوا نور دوفان او اما یو نولین بوا نور دوفان ہوی کینیا ہاتا اوتی ایو مقا کے سنین جڈو اسرفتن مکان کی یا زیتونا الو جڑما سین کے مگالا رو بیتی بالر راد بالی رارفتن اکم ایان ریچا ہورا ارسدی مگالا بشوتو ترگم ایان ریسا غلطا فنے ربی کے نکتری اس غلطی فنے بر کتری کے سبانی اسن باسی اسی ہٹا نو گئی اس غلطی فنے خبر ہوتی فیسا کڑچو ایرفچو ملکا کلی سف فنے رتی ایرفنے ربی کے نغلط گلچنے کڑنے کانی ادم کو نو سوئی تو اس کو سدین جرا بونے ام ایرفنے ربی کے نکڑنے غلط اس غلچنے تنین اول بیاتنین جرا اکن جرا ون اس اد نمو خبرنا کے سانی رسافیم بے کو برابرانو بدفا گن خبرنا ادنتی سینم یہ روہ ہڈو دفتنی تی بے دو تو گویا تو کو فیم بے کو گزے مرا مدفا خبرنا ادنا تھے با ینتی تولے جرا گمدے کیسا کی گمدے مالی بکل تو نتی نا کنتی عاداتے ننو کھاسنی عاداتے ننو راف دچو نورا دالو دا اکنتی بریدنی فایمنی بکل تو دنتے نجولن تے رب نو ہا گدسو kunille adda isa godo oromo namo ammatalle jalatalle guddi faccha be kalesa kesa dufi kabira sabab sablo monille barana wan isa adda godo kamana ta ka asufetini wal agarer kamana ta yetini nulala jiru santuyu irra isa nitti irra gammanne mali ta anitini
فاي كنا كنا فاي وروق كنا فاي متسان أداء إساني أكنا كنوسو كنا كنا ور فرا نمني خليس أشدي باتي نينتو موتمو نخليس هذا فرا إيباتو نسون حتى نوجين تاني ورومون أم متى هذا أوكي نه دا سفرت إنسان ده تاني نلالاج روان تيب رمانة ثاية تني نلال ya balu balu jenne tin maga ke sawa martu sa martu nafakin martu lafetin martu amatin urumun amata damire e ga sitti lalle takatakan huwam firan takataka huwam kam walu magal bir bir sabi ni etiopia ke sejir na ke satu oromia ke sejir oromia akuma dacce ni si bareddu nem ni si ke sejir martu bareda baga isinin gaye baga walin nu gaye baye sinjalanna isinin ko isinin gammanna jechuni badam sakana dabar sufi bar ayana garis ni fad awin wanda ana mo isinin je wal kabu ni ambo itawal wan jenne irefan nu jira hawulin sinke ayeno jeda wan jenno mo sinke tinalo ti gabanne rabbi ke namo ti kadanne sinke tinalo tin taduri rabbi ke namo ti nuhuri jeda kana hare o hare الرجافي الرج نجينيا أرومون نجيني جالاتا أرومو أكن نجيني جالاتو الرج نجادا أرومو في الرج أدباسون يندندا أم يروندا نجا نجيني فانا ديما كناتيف نوي الرج كنا أفني أس أوما واقا كأني نجيني بوسي جنني بياف نجاتا إجنني أستيوني كأنو نجيني ركهم بربادو كناتيف الرج في أرومون oromo fi rech adde bayilla la muje della ayye tumoraratti mo yaade qabdani fi akasmas mo baka recha kanaratti na moten argamni fi damsa kami qabdu ayye ani lammi oromo hundatin warra ufani ayana recha kana asitti rifachu qabane daddaban bara dufutti wang isani ngaye nduma kenyelle warra asitti ufne mide gakasitin ufata faya kasitin ufne ayana kana recha ne of kan legalles waq ayon galata gashacha isani nisimmo bare futti kana cala bayete irrechikuni akaseena oromo ke sette galmaw akasaba sabal ate akasamni baldan isakabaju gara funduralle kademu hawina kayye galato marade amagagese oya mareo oya mareo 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 rejere banaya yure oya mareo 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 Areo areo re joga nu baya yoreo oya mareo aye galatoma ayo mata o kesani fi maka kesani nyedu sarrarustane makanko tulla gamachu nyirama ba turra dufe resi guya kale sale oro fm finne rat madera kama gana makana saati kudani tibane ora harsadi kanarat irmata jira baye garida imbareda umanni undinu sirrit gamade ada ufi agarsisa ufanna ufi ufate sirba irat irmata jira baye namagamachisa yero me kafak kabajanna yana iricha ani akka biya kanatit bara 1994 ra kaze wogga gara soddomi soddomati niyata irratirmada ega kabaju egale irratirmada wogga soddomi soddomi woywe nanon kuni akanan turre bolla turre guyota munni jige nama fitese nanno kana turera ero sirnota darbanke satti lubuna baye turelle darbesanas turera sirriti beka madirren kunis mijata ta yefanna sargate milage
yeroo sana tokko faajjiin akkana fannifamee hawaasni akkana bahee godinaaleen akkana bahee namni uffata aadaa uffatu nama 4 hin caalu ture bara sana. Dhawaata dhawaataan amma uummanni Oromoo hundinuu uffata godinaalee ofii uffatee naannoo kanatti bal'inaan argama. Kun amma garaagarummaa qabamu hin qabu jechuufi walitti tilmaamuun hin danda'u. Kanaaf waan addaati. Gammachuu jaalala waan baay'ee agarsiisa kun amma. Kanaaf ammoo irreessi Oromoo fi tokkoffaa iddoo itti wal argaati. Lammaffaa iddoo tokkummaan Oromoo itti uumame irreessi kun. Oromoof hiikaa addaa qaba. Iddoo sirnootni darban kan nama hucuucaa turan lakkoofsaan nu murteessaa turan maqaa keenya xiqqeessaa turan iddoo Oromoon itti cabsetu iddoo kana. Kanaaf waan ta'eef Oromoo fi ayyaana qofaa otoo hin taane iddoo Oromoon bilisa itti bahee jechuu dandeenya iddoo kanarratti dhoksaa isaa kana duuba isaa jiru. Kanaaf irreessi nagaa, irreessi jaalala, irreessi eenyummaa, irreessi mallattoo, irreessi faajjii jaalala. Kanaaf irreessi turizimiidha Oromoof. Oromoon amma godinaalee baay'ee qaba. Itoophiyaa jechuun Oromiyaa jechuudha. Fakkeenyaa Booranarraa ka'ee dhufaa, Gujii ka'ee dhufaa, Qeellamii, godinaaleen Oromiyaa, Baahan, Harargee lamaan, karaa lixaatiin godinaalee Wallaggaa, Arfan, Iluubbaa, Boor, godinni hin jiru. Gujii, Boorana, Keeniyaa keessaa Oromoo baay'ee asitti argaa jirra. Kanaaf ayyaanni Oromoo kun ayyaana Oromoon irreessa qofa osoo hin taane ayyaana Oromoon guutuun itti wal argu, ayyaana Oromoon guutuun eessaa dhufeera, uffannaan kun ka godina kamiiti, haasofni kun ka godina kamiiti jedhee itti wal argu waan ta'eef Oromoof eenyummaa, Oromoof jaalala. Kanaaf irreessi ayyaana guyyaa tokko kabajinee garagargallu qofaa miti. Ayyee galatoomaa dhumarratti mee ergaa baga geessanii abbaa jettanii yoo qabaattan? Ani dhumarratti? Uummanni Oromoo kan mana isaa taa'ee foddaa televizyiiniitiinis ta'ee dhageettaadhaan miidiyaa irraa dhaga'us hunda isaatiin baga geettan jennaa uummata biyya kanaatiinis namni adda foonee ebaleef ebaluun jennullee hin jiraatu. Irra caalatti uummanni Oromoo abbaan ayyaana kanaa sabaaf sablammoonni ayyaana kanarra hirmaatanii wajjin hirmaataa jiran namoonni hundinuu baga geettanii baga waliin nu gahee. Ayyaanni kun ka jaalalaa kan tokkummaa itti cimsinu uummanni Oromoo ka waa hundumarraa itti tokko taanu nuuf haa godhu jechuu barbaada. Galatooma ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Walumaan nu haa ta'u. Tole galatoomaa carraanaa kennuu keessaniif baga ittiin isin gahee baga ittiin nu gahee jechaa ayyaana irreechaa guddaa bal'aa uummata Oromoo kanaa ittiin nu gahu kennaaf baay'ee gammannee jirra. Baga uummanni Oromoos sabni Oromoos ayyaanni irreechaa kun kan saba Oromoo bichaa osoo hin taane kan saba bal'aa ta'uu kan akka addunyaatti beekamu ta'uu isaa itti gammannaa ittiin boonnaa. Duraan dursee maqaan kiyya Jiddaa Tolaa Imaamoo jedhama kan irraa dhufe bulchiinsa magaalaa Dodolaa irraa marree kun kan ittiin faamee uffadhee dhufe kun kan qondaalaati. Qondaalatu uffatee deema. Qondaalatu geerrara. Urkoon hin geerrartu qondaala waan ta'eef dura hin adamanii hin ajjeefama. Bineensa amma yeroo ammaa kana waan hin ajjeefamneef kan duraa waan ta'eef guyyaa gaafa akkanaa kana ittiin aadaa keenna gootummaa keenna ittiin calanqisiisna. Kana waan taateef kanaaf uffatnee dhufne akkasumas uummanni Oromoo. Xiqqaan guddaan jaarsi jaartiin osoo hin jedhin nagahaan ayyaana irreecha baranaa kana kan bara 2017 kana kan Finfinneetitti haala gaariidhaan kabajanii kan bushooftus hadha guyyaa hadhaa kana nagahaan milkeessuu kennaaf baga gammannee baga gammaddan. Hayyee hayyamamaa ta'uu keetii fi galatoomii eenyu siin jedhu? Maqaan kiyya gammachuu waan jedhama. Hayyee ayyaana irreecha hora arsadeetti kan argamnu baga ittiin siin gaheen jedha. Mee yeroo meeqaffaaf irreeffattee beekta ayyaana irreecha? Ayyaana irreecha kana ani. As magaaluma kanatti waan ani baradhuuf yeroo afraffaa fi kabajeera. Ayyaanni asii kun immoo baay'ee namatti tola. Keessumaayyuu aadaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiran godinaalee adda addaa sirboota duudhaalee garaagaraa haala uffannaa baay'ee namatti tolan waan hedduun irraa bare Oromiyaa keessa osoo hin naanna'iin asitti aadaawwan garaagaraa wal baruudhaan baay'ee waan namatti tolan asitti argee jechuudha. Mee ayyaana irreechaa yeroo hedduu deebitee akka hirmaatte natti himteeti jirta. Kan bara darbeerraa kan alanaa garaagarummaan jiru maaltu sitti mul'ate?
Irreecha bara darbeerra irreechi barana kan baay'ee namatti tolu bara darbe keessa fakkeenyaaf walda darbiin sun jira barana amma fakkeenyaaf haala gaariidhaan seenne haala gaariidhaan irreenfanne haala gaariidhaan ol deemineera miidhama tokko malee haala gaarii ta'een haala gammachuu ta'een kabanyeera baay'ee namatti tola jechuudha. Mee akka dargaggeessatti gara fuulduraatti dhaamsatti qabdu maali? Gara fuulduraatti dhaamsan ani qabu ayyaana irreecha kana ummanni oromoo gara addunyaatti mul'isee afrikaa qofaaf osoo hin taane gara addunyaatti ta'ee mul'isee akka aadaa keenya kana barsiisu aadaalee kanammoo oromoo qofti kan kabaju osoo hin taane aadaa saba biraa sabni biraa dhufee akka aadaa keenya kana kabaju agarsiisuun qeerroo irraayis ummata keenya irraayis sirriitti eegama jedhee yaadaan. Ayyaana gaarii siif haa ta'u. Ayyee isinillee ayyaana gaarii. Bagolumaan geen. Irreecha hora arsadee haala akkamii ilaaltan? Irreechi hora arsadee aadaa duudhaa Oromoo waan ta'eef akka malee irraa gammada akka malee na gammachiisellee jechuudha. Laffaa goo irraa dhufee jechuudha. Lafaan irraa dhufee godin booraanaa irraa dhufee maaniif dhufee yoo ta'e aaduun kan jaaladhee aaduun kan ibsuuf irreechi eenyummaa saba keenyaati jechuudha. Irreecha jechuun tokkummaa Oromooti jechuudha. Tokkummaa Oromoolee ta'ee immoo sabaaf sablammoota biyyoota ollaa ta'an mulu waliin yaame ammatee jaalalaaf tokkummaa waliin kabaja baay'ee gammachuu guddaa na dhagahame jechuudha akka nam tokkootti. Kanaaf xumura irratti yaadaa fi ergaa qabdanii akkasumas immoo namoota bakka irreecha kanatti dhufneef dhaamsa akkamii qabdu? Namoota bakka irreechi kanatti hin dhufini an akka nama tokkootti bara waliin waggalam dhufuuki. Waggaa dabriin dhufee aduun sodaadhu dhufee jechuudha. Namni waan haasa'uun beektu aduun sodaadhu dhufee bar dhufullee dhufuu qabaa jedhee baranallee irratti argame jechuudha. Namni carraa akkasii of jal dabarsuu hin qabu jechuudha. Maaliif ilmee nama guddachaa deema? Nuun itti ammi nu ilmee itti guddisnaa jechuudha aadaa kana. Kanaafiyyuu Oromoo kan taatan kamiyyuun kun calaqqisa aadaatii fi duudhaalee Oromoo beeksisaa jechuudha. As bakka aadaan kamiyyuun aadaan biyyi Oromoo fakkaatu kamiyyuun arma waa wal garruufi namni wal argiin keenya gammachuu guddaadha jechuudha. Namu obbolummaan keenya tokkummaan keenya asuma nu argama jechuudha. Kanaafiyyuu namni kamiyyuun yoomna qabaate dhufee asin waliin kabajnee wal jaalannee tokkummaan gargar yaana jechuudha. Humnallee dhabachi taa'ee yoo eebbisee ilmee isaatti guddifate waan guddaa waan ta'eef an akka kiyyaatti. Dhaloota taadaan kun cimeetti nuun fufuu qaba. Ayyee galatooma irra deebiidhaan baga keessan. Ayyee bagolumaan geenye galatooma. Hordoftootaaf kabajamtoota Oromiyaa Global Media Corporation.
كوبريشن يا حيانا ريتشا هورا ارسديغا باري سوبي راجل كابو دانيغا سدنتا كينيا كان نوتي اسم براند كابساتري اكو مارغات ريغا ومن نيبال دانكوني ايانا ريتشا هورا ارسدي حاله ميد اغافي بريدات ايغا كايني كاباجي اكو ماي نيغا يادا ساسبساتري حاله نغينيا اكستاس غبايتي في نامو سقاودي ايانا كان دبرسوسا باي اكني غمدي دا كاني كاساتري ايي غاكمتي كاساتي ترتي ودينالو تغرا غرا رايو ايانا ريتشا هورا ارسدي كان كاباجي كان سيترغمان يوفنا اهدا وفچو دان اكاسوما سربوان غراغرا غودينالوتي غراغرا راهغرسي سوقان حاله اوفي كبجماته ايتين هورا ارسديتي كبجاتي ترانير ماريكا اكموتي كاستيغا هياني كوني غاياني ريتشا هورا سديغا وغاتي اتا كغاني غيفامو كنافو مني اورومو كو غودينا غراغرا اومات اورومو كفازو دي سامي براري باكا كارجاماني هادا كسي متسمو كابورميا ميديا تاكتا ايه دوغار اكاتيو كاستي اياني ريتشا ملكا كوني وغات يرو تو كودا اكاسمو اورومو كانكو فايو ميتي يرو بونا واتيتي بوناتي غرا سولوت هولبا وتاني يرو ني ارارا في نغا كدا تو جيرا رو با كدا تو جيرا يانا حرارتي نامو كدا ماتن زيا دا كاتشا دا كانكري يادي سان نوفاساني سيغا اياني كوني بنوتي اكاسيتي سي ماسامني ماغالا كانتي ايانا كانا حالا بريدا او اتين كاباجو تي نيتي غا باي غا مانيتي كانسان كوبين كينيا راكنا فكاتا اياني هيانا غاري سني فاتو كم كمبرانا كمبري غري نو فاتو نغات ردي ني جاميا اياني ريتشا هور هاسني سني اياني كون كان نغا كان جالالا كمبتي اكسيتو هاوي تينيا نغات نيسترا رادا مولا غدا دان مولجي بوجو كودا مولا كودا مولجي بوجو فاتو كون مولا فاتو كون مولجي بوجو غدا كينيا كوبا غبنا غبنا نو مولجي بوجو بري برانا غانو فاتو هادو برانا غانو فاتو هادو كمبيي تو كوما تو مدو هادو هادو غدا كينيا غبنا هادو هادو بري كوفا غبنا هادو هادو كيرو تو كو هادو هادو كيرو تو كو هادو هادو كوميا بلي زومو هادو كوميا بلي زومو هادو رينا غا هادو هادو نغادا نو ابولچو ابولچو اركول كوانديها غانو غانو اركول كوانديها غانو غانو بري كوفا غبنا هادو هادو بري كينيا نغا هادو هادو بكاجيرو تنو ابولچو ابولچو جالالني